Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatuh. Ashamaa ilmaan Oromoo jirra jirtu. Akkasitti mee haadha Oromoo tana mee harmee nama guddaa umrii tanaan miidiyaa kanarraa boo'u kana ni agartan jeetiin yaada. Wallaahi osumaan miidiyaa kana laalu jiru osumaan ol haadhu osumaan harkisu arkee garaan na gubatee laaluu dadhabee mee silaahuu ka dubbatu malee kan hujitti hiiku lafa hin jiru. Mee insha Allah ka dhagahu malee ka hojjatuutu xiqqaatee mee insha Allah walumaan dhageeffanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa ilmaan ormaa ee Oromoo. Ee Oromoo Oromoon sittan bu'a. Annamaan itti bu'a hin qabu nyaadhee garaa hin qabu yaa ilma kaa. Nyaachisee tan yaaddee tee garaa si quubsa jeen na biraa deeme. Yaa ilmaan ayyaa kunoo hirkadhee tan ta'a garaa nyaadhee garaa hin qabu. Yaa ilmaan kaa kunoo akkattiin hirkadhee taa'u na laala maqaan kiyya ilma Abdallaa Sanbilliiti. Yaa abbaa tiyya yaa ilma kiyya natti jabaadha yaa ilmaan ormaa yaa ilmaan ormaa hee ilmaan ormaa sinan waammadha ilmaan ormaa ilmaan ormaa yaa ilmaan ormittiidha ilma ormittiin dahattee uummatte. Yaa korma kiyya yaa korma kiyya har'aafan isin eeggadha har'aafan isin dahadhe yaa ilmaan kiyya irratti isin dahe. Yaa ilma kiyya ilma kiyya natti hin laafinaa natti hin laafinaa natti hin laafinaa ilmaan ka maqaan kiyya ilma Abdallaa Sanbilliiti. Yaa ilma kiyya mee maqaa kiyya biyya kadha na baraadhaadha ilma kiyya. Yaa ilma kaa ilma kaa daraa amaana amaanata ilma kiyya. Wallaahi la'aaziim isuma dhugaa yoggaa akkatti harmeen oromoodhaa miidiyaa kanarra baatee akkana boochu nuuf wallaahi salphina guddaadha. Akka jechuudha dhaloota amma jirruu kana keessatti wallaahi la'aaziim kun salphina guddaadha. Gaafa harmeen teenya akkana boochu gaafa abbootiin teenya boochu gaafa daa'imni keenya akkanatti gad ciibsamee fannoodhaan nafxanyaadhaan qalamaa jiru wallaahi gadda guddaatu namatti dhagayama. Silaahuu walumatti himuu malee gurra wal buusuu malee wanni biraan jirtu. Bara baraan bara baraan salphachaatuma deemuu malee humaa qabsoon keenyalleen bu'aa waan heeysee arraan tanatti fayyadamee hawaasni keenya irraa fayyadamee bilisummaa arkatee jiru takkalleen hin jirtu. Ilmi namaa tokko wanni qabsaa'uuf jechuudha bilisaan biyya ofii keessatti mirga arkatee jiraachuutu barbaachisa. Garuu uummanni keenya gad taa'ee hin boqotu har'allee rakkoo hamaa keessa jira. Gama biraatiin illee lola baay'eetu deemaa jira gara mootummaatii fi waraana adda Isha Allah hanga odeeffannee gaafannee nama birallee illee odeeffannoo argannetti biyya keessatti waan hamtuutu deemaa jira waan hamaatu deemaa jira Isha Allah qulqulleeffannee addaan baafannee isin biraan geenya Isha Allah nu wajji jiraadha yuutuubni kunilleen yuutuub Oromooti subscribe like godhaa akkasi yoo isinitti tole godhaa yoo isinitti toluu baate illee homaa rakkoo hin qabu. Inshallah isin maaliifuu subscribe naa godhaa subscribe naa godhaa.